Way godaansa. Yaaboo jajjabaadha. Gaafa riyaadha hidhanni boontaneeti rakkoon qabu. Meeshaa sirraa fuuna? Kan meeshaa sirraa fuudhu sii goona gaa. Rakkoon qabu siif goona. Tokko ka jaalattu harka qabattee hin dhufneeti. Waan takka qaba. Waan takka qaba. Haraamsi godha amma. Nu dura jira. Tokko dawwaltuuf gaaboo. Boodaan si dawwa. Alaaqam godaanuu godaanuu no godaanuu ነች godaanuu eewa godaansi baay'isee no eewa. Godaansi taarifa karaa sudii. Dabarsi. Astaftaa astaftaa. Taarifa karaa sudii. Akka gaarii dabarsi. Ilmaan Oromoo lafarraa fixe. Dhumne. Akka ta'etti haasawaan itti yoo darba. Taasisa. Hayaa si dabarsi gaban beeku. Isin yaadun jira. Dhumne gaara suututti haa'utti irraa kun. Dhumutti jira. Miskiinummaa nu godha jira hammaara. Wayi miskiinummaa kun olaa dhufututti. Dhuga baan. Dhumutti irra. Haa ibsi. Haa. Nutillee dhumutti irra godha. Eeqa miskiinummaa inni bakka gaarii yaa'u jirra. Uummata dhiyeessinaa duraan ba'a jaluma dhiibnaa. Hayyee. Jalumatti irra. Duraanii dabarsaa ture. Ati hoo? Ati hoo? Ati hoo? Ati hoo? Nama adda fufuun malee hojjaa'uun hin ta'u. Achi eega gara galle wajjin haa yaane. Garuu immoo ammaan tana. Kunoo qotti maddu qottu basi harkani. Yoo warri keessan jiraachuu keessa quba qaba. Si quban qabu. Si quba qaba immoo qaba. Hojii quba qaban deeme. Maallaqa sirraa buusanii deemu jirta moo dalagatti deemu jirta. Yoon tulillee nama gaariidha. Rabbi bakka naa gahu. Hamtu sirraa galee nuti bakka isaa gahu. Mootummaa Itoophiyaa. Hot hot. Mootummaa Itoophiyaa kan jedhamu Dr. Abiyyi Ahmed. Ammaan tana nuti filannoo isaa irratti akka dhuunfaa mataa kiyyaatti akka saba Oromummaatti hin hirmaatu. Maali sababni? Gaaffii nan qabu akka dhuunfaa uummata lammii kiyyaa irratti wanni nan gaafadhuu fi ammaan tana nuti kan jirru achi naa qabni hogguuta akka kaameraa. Hayyee achi si qaba. Akkanatti ilaali. Yeroo takkaan duraan dhaabbanne waan kanaaf Bilisummaa dhabuu fi mirga dhabuu biyyaan waasaa jira. Hayyee. Bilisummaan argannoo akka Kanaafuu Abiyyi Ahmad nuti hin taane eega inni irra horillee dhumti Oromoodhaa itti fufaa jira itti hammaachaa jira. Akkasii jechuudha. Dimokiraasii keenya hin agarre. Akkasii Kanaaf jechuudha. akkana yelleen Abdilayyii Ibraahim Abdoo Hayyee. Eessa? Addalayyi. aanaa dadar araddaa Abbaayee. Abbaayee. Muusaa. Okay. Qabi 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 qabi. nuti qabnu amma akka dhuunfaatitti mootummaan guddaa gabrummaa mootummaan abbaa irree nurra haa ka'u. Egaa dhaggeeffattoota. Maal jette meeti? Hojjettoota peejii keenyaa. Facebook keenya FB keenya hordoftan bakka nuti jirru bakka shabakaan hin jirru waan ta'eef viidiyoo irraan tanaa bifa waraabbiitiin. Kottu illee waa dhiyeessu. Kanaan kan dubbattu mana. Aboo balleessu afaan Amaaraatiin qo'aa seera. Waa dubbattu nee sigaa nyina kana gara. Ibda አይደለም ቤተሰቦቼ ያዩኛል። አዎ ishirraa yaada fuudhamu. ያማል። Kunoo amma sagantaa afaan Oromoo xumurreetii sagantaa afaan Bo'aati kun faalle. Aboo dhagaye. Boo viidiyoo taphatte salamiyaati viidiyoo hin Viidiyoo taphatan. raabi qilleensa irra oolchina. Qalbiin akkas hin jiru. Amma nuti Deemsa salami. uummanni Oromoodha. Dhalaa fi dhiirti waan takka biyyatti hafuutti hin jiru. Wanni biyyaa nu baase መንግስት እንጅሩ yookaan beelofnee fi መንግስት እንጅሩ በረኔ በስ ደለጋ እንጅሩ እናታችሁ aboo dhagaye. Waan kanaafi wanti nuti lammii keenya irraa dubbannu biyya keenya Oromiyaa. As qabate. Egaa hordoftoota FB keenyaa viidiyoo bifarraan tana shabakaa waan hin lololin salami. Salami. Kite kite. Ahaa fiti fiti.